Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Video kiyya har'aatiin ijoollee biyya Arabaa jirtan wajjin haasa'uudhaaf deema. Obboleettii tiyya amaloota shanan ammasitti mukana jaalallee kan kee irratti argaa jirta taanaan jireenya kan kee keessaa luqqistee baasuuf of duuban jedhin. Mikaraw ambii kaala makaraa himkaraw jetti amaarri. Obboleettii tiyya jaalallee kan kee qabxiilee shanan ammasitti mukana irratti argaa jirta taanaan bultiidhaaf osoo hin taane kaayoo biraatiif sitti dhufe waan ta'eef irraa of eeggadhu sin jedha. Sandra garuu akkuma yeroo hunda isin jedhu viidiyoon kun namoota baay'ee bira akka gahu laayik gochuudhaan eegala. Warroonni haaraa taatan akka inspire subscribe gochuun maatii jaalalaa kanatti ida'amaa isinin jedha. Ceessa booda deebina. Shamarran biyya Arabaa jiran yeroo hedduu jaalalaan gowwoomuudhaaf carraan isaan qaban baay'ee bal'aadha. Maaliif isinitti fakkaata? Look, shamarri takka yeroo duraatiif gara biyya Arabaa yoo deemtu umriin isii baay'ee xiqqaadha. Meebii 14 or 15. Sobdee paaspoortii umrii 18 baafattee gara biyya Arabaa deemti. So mucattiin tun baay'ee daa'ima. Onneen isii qulqulluudha. Addunyaa wal sobuu, wal saamuu, wal mufachiisuu jedhu kana hin beektu. Kanaafuu akkuma isiin dhugaa dubbattu san namni hundinuu waan dhugaa dubbatu itti fakkaata. Kanaafuu yoo dhiirri tokko itti dhiyaate si jaaladhe, siif maraadhe, siif du'e jedhuun san akkuma onneen isii qulqulluun isiin waan san dhugatti fudhattee haala salphaadhaan nama saniin jaalalaan mo'amti. So rakkoon isaa as bira. Dhiirri hundi wanti afaan isaatii bahu onnee isaarraa maddaa jechuudha miti. Ispeeshaalii yeroo ammaa dhiironni hedduun shamarran biyya Arabaa saamuu mallaqa isaaniitti fayyadamu akka biiznesaatitti qabatanii mana kireeffatanii taa'anii mallaqa hedduu shamarran biyya Arabaa irraa saamaa jiraataatiin jiru. So har'a akkamitti namoota dhuguma nu barbaadanii nutti dhiyaatanii fi faayidaaf nutti dhiyaatan adda baafachuu qabna ka jedhu qabxiilee shanan takkaa sitti hima. Obboleettii tiyya as biratti an abdii siif hin kennu. Sirraahuu danda'a akkas godhi akkana godhi siin hin jedhu. Jala sarareetiin sitti hima. Dhiira tokko qabxiilee amma an sitti himu kana irratti argaa jirta taanaan it's red flag. Sadarkaa xumuraati. Borgaabbuu hin feetu taanaan har'a dursiitii irribaa dammaqi. So qabxiin jalqabaa fi inni dura shamarri biyya Arabaa jirtu takka dhiirarraa ittiin fagaachuudha qabdu. Dhiira akka malee jarjaru. Liqa obboleettii tiyya. Wal barnootni adeemsa qaba. Namni tokko har'a sitti dhiyaate ammuma maqaan kee eenyu, eessa dhalatte, eessaa baate, eessa jirta, lakkoofsa bilbilaa kan kee as kenni maal never. Dhiirri tokko sitti dhiyaate adeemsa biraatitti seenuudhaaf even nageenya wal gaafachuun yeroo fudhachuudha qaba. Wanti hundinuu turtii keessa adeemsa keessa daangaa walii eegaa yeroo ta'u nama gammachiisa. Look as biratti fakkeenya bareedduu siifaa kenna. Waxii lukkuu maaltu mi'eessa sitti fakkaata? Lukkuutti naqame sanii? No. Waxii lukkuu ka mi'eessu adeemsa ittiin hojjetame sani. Teestii barbaaddu የምትፈልጊውን ጣዕም የሚያመጣው አበሳሰሉ ነው። fakkeenya bareedduu siifaa kenna. Waxii lukkuu tokko suutaan abiddarra keettee irra tursiiftee akka inni walitti galu gootee sa'aa dheeraaf as biratti hojjettee haa jennu. As birattis ammoo waxii lukkuu ka biraa akkuma kanatti naqxisanitti asittis naqxee garuu yeroo gabaabaa keessatti waliin dhooftee yoo irraa baafte teestiin kanaatii fi dhandhamni isa kanaatii fi isa kanaa waliin fakkaatu. Inni irra ture suuta tasgabbiidhaan wal nyaataa bilchaate sun teestii isa sirrii waxii lukkuu siif kenna. Adeemsi jaalalaa si'ii fi isa gidduu jirus akkasuma ta'uudha qaba. Suutaan beekaa jaalalti suutaan nama seente takkaan nama keessaan baatu jedhan. Adeemsaan sitti dhiyaatuudha qaba malee har'uma wal agartanii haldhuma wal barattanii maqaan kee eenyu, eessa jiraattaa, maatiin kee eenyu, maal hojjettaa akkanatti jarjaraa deema taanaan namni kun akka ati yaadde bultiidhaaf osoo hin taane fedhii mataa isaatiif sitti dhiyaataa jira waan ta'eef obboleettii tiyya dursiitii irraa of eegi. Qabxiin lammaffaan shamarri biyya Arabaa jirtu takka dhiira tokko irraa ittiin fagaachuudha qabdu ammoo dhiira yeroo hundaa roorroo sitti haasa'u. Adada waa'ee jireenya haasoitan hundaa jireenyi bariin ulfaataa akkana ta'ee san gochuu dadhabee kana gochuu dadhabee jedha. Yeroo hunda roorroo sitti bo'u. Hamilee ati hojiidhaaf qabdu sirratti ajjeesu. Luka obboleettii jireenyi
eenyuufuu salphatee hin beeku. Sadarkaan jireenya keenyaa garaagarummaa haa qabu malee namni hundinuu waan faayit godhuuf qaba. Ati bar humna kan kee kan shamaraati. Biyya kan keetii baqattee baatee jireenya kan kee jijjiiruudhaaf mana ormaa keessa shintibeetii dhiqaa. Ilmaan namaa osoo si tuman arabni ambaa osoo si arrabsu jiruu dandamachuudhaaf ati humna shamaraatiin hagana yoo xaarte inni ka dhiiraa biyya taa'ee jireenya akkanatti ulfaata akkas ulfaata jedhee hamilee ati hojiidhaaf qabdu hamilee ati jijjiiramuuf qabdu hamilee ati boru jireenya gaarii jiraachuudhaaf qabdu sirratti ajjeesu dhiirri akkanaa kun gad si harkisa si dadhabsiisa. Iddoo bar inni inkaan jechoota hamilee kan kee cabsan sitti himuu miti siif yaadee akka ati mana ormaa keessatti dararamtu akka waa hedduun sitti dhagaamu akka ati biyya kan kee yaaddu maatii kan kee yaaddu umrii kan kee dargaggummaatiin gadi baatee akka namaatti uffattee bareeddee jiraachuun sirraa hanqatee ati hamilee meeqa sirratti cabaa akka jiraattu siif hubatee jechoota hamilee siif kennan abshirii kunis ni darba ni baata jedhee jechoota akkanaatiin si jajjabeessuu osoo qabu as garagaleetiin dadhabbiina isaa sirratti bu'aa taanaan namni kun ofii ofiitiifuu dhaabbatee hin jiru. Namni ofii ofiitii hin dhaabbatin ammoo namaaf hin ta'u. Ispeeshaalii ijoolleen dhiiraa shamara takka barbaadachuu isaaniitiin dura dursa ofii isaaniitii dhaabbachuu qabu. Dhiirri mataa manaati. Dhiirri piroovaayidara manaati. Kan maatii ofii horatu, kan maatii ofii bulchu isadha. Itti gaafatamummaan kun mataa isaarra jira. So shamara takkatti gadi ba'ee shamara takka dubbisuudhaaf, gaa'ila yaaduudhaaf, jireenya yaaduudhaaf dura of qadaabuu dhaqa. Dhiirri ofii ofiitii of hin qadaabin as deebi'ee roorroo sitti boo'u obboleettiiti jireenya kan keetiif gonkumallee siif hin ta'u. Kanaafuu dhiira akkanaa kana of biraa fageessi. Qabxiin sadaffaan shamarri biyya Arabaa jirtu akka dhiira tokkorraa fagaachuu ni qabdu ammoo dhiira damoosni kan kee meeqa? Meeqa siif kafalama jedhee gaafii akkanaa kana si gaafatu. Oromoon yoo mammaaktu maal jetti? Hin saalfanneen nama saalfachiifti jedhan agartee. Dhiirri akkanaa kun ka ofiitii hin saalfatu. Gaafii isaatiin garuu si saalfachiisa. Daayireektirii mallaqa ati qabdu waan ati lafaa kaayatte waan ati ittiin hojjettu si gaafachuun isaa si irra haga mallaqa kan keerratti xiyyeeffannoo kennaa akka jiru akeeka. Agartanii tanaan duras isinitti himeetiin jira. Gaa'ila keessatti shamarri takka gadi baatee hojjechuudhaan dirqama hin qabdu. Yoo fedhiidhaan isa gargaaruu barbaaddee waliin guddanna waliin jijjiiramne jettaniiti malee ati dirqama hin qabdu. Bar shamara takkatu jira. Ispeeshaalii gara biyya Arabaati wanti kun irra deddeebiin kan mul'atu. Even gabbaranii ofii ofiitii akka yoo inni mallaqa harkaan qabaanne ofii ofiitii gabbara hunda kennitee kan itti heerumtu. Ati amma waan kana yoo gootu isaaf yaaddee boru jijjiiramna rakkoon tun hin tarti jettee ati kana isaaf goota. Inni garuu akkasitti ilaalu. Wanti kun kabajaan inni siif qabu akka xiqqaatu. Vaaliyuu akka hin qabaanne inda taraa nagar እንድትቆጠሪ ነው የሚያደርግሽ. Even nama fuudhu dhabdee natti heerumte illee kan jedhu hin dhabamu. Gaafate akkana gooteef. So yeroo tokko tokko gaarummaan daangaa darbee as deebi'ee gatii nama kafalchiisaa beeka. Kanaafuu dhiirri si caala eenyummaa kan kee caala mallaqa kan kee irratti xiyyeeffataa jiru. Meeqaan daladdaa meeqa lafa kaayattee eenyuuf maal ergitaa jedhee ganaa osoo hariiroo jaalalaa keessa jirtan waan akkanaatiin koontirool si gochuudhaaf yaalu si caala obboleettitiyya maallaqa kan kee irratti xiyyeeffataa jira waan ta'eef dhiira akkanarraas of eeggannoo gochuudhaaf yaala. Pilaas ammoo shamarran naannoo biyya Arabaatitti hojiirra jirtan ijoollee dhiiraatiin yeroo wal bartan biyya Arabaa jira jettanii osoo itti himuu baattanii akka kiyyatti aan filannoo isiniif kenna. Miknyaatuum biyya biraa yoo jiraattan fakkeenyaaf biyya akka Awurooppaa kanneen biroo yoo jiraattan yeroo tokko tokko dalagaa dhabuunis mana taa'uunis jiraachuu dandeenya. Biyya Arabaa yoo jirtu garuu namni kun daayireektilii akka ati mana Arabaa jirtu beeka. Mana Arabaa jiraachuun kan kee ammoo akka ati mallaqaa hojjetaa jirtu akeeka. Kanaafuu si irra moor akka mallaqa kan kee irratti xiyyeeffatu taasisa waan ta'eef osoo wal hin barin osoo eenyummaa walii hin beekin dura biyya Arabaa jiraachuu kan kee osoo itti himuu baattee an akka filannootitti siif kaaya. Qabxiin arfaffaan shamarri biyya Arabaa jirtu tokko dhiira tokkorraa of eeggannoo irraa gochuudha qabdu ammoo dhiira galtuu malee jedhee akka malee si cimu. Dhuftuu malee jedhee boqonnaa si dhorku. Kana yoo jedhu galisiin jechuun isaa rakkoo qabaa jechuu kiyyaan. Inda'u dhiira achuma teettu malee hojjedhu dalagadhu kana godhi sannuu godhi jedhaa umrii kan keessirraa gubu irra koochuu galee kasiin jedhu filatamaadha. Garuu ammas biratti gaafiin guddaan
maalirratti gali siin jedha. Maal sii qopheesse? Akka abbaa manummaa isaatitti akka si jiraachisuudhaaf maatii ofii horachuudhaaf dirqama qabu tokkotti maal qopheessee maalirratti gali siin jedhaa jira. At least wanni ati harkaa qabdu siif ta'ee inni ammoo wanti inni hojjetu wanti inni sochoosu wayii jiraachuudha qaba. Moo kootu siin jedhee mallaqa xiqqoo ati mana ormaa keessa fiigaa boqonnaa dhabdee dafqa kan kee fixattee hojjettee fidde san si faana fichisiisuuf gaafa ati galte akkana goone akkas goone jedhee mallaqa ati itti dafqitee fidde irratti taa'ee pilaanii baasuudhaaf kootu siin jedhaatu ni jira. Shamarri hedduun akkasitti jireenyi isaanii miizirabil ta'ee siin jira. Agartee biyya ormaa deemtee sariinsi nyaattee dalagattee waan harkaa qabatte san galtee abbaan fedhe akka nyaatu abbaan fedhe akka facaasu hin hayyaminiif. Luk dafqi ati mallaqni ati itti dafqitee fidde yoo si garaa hin nyaatin nama biraa garaa nyaatu beeki. Argitee kanaafuu innis wanti inni hojjete irratti si waamu jiraachuudha qaba. Ati ka ati fiddi sun dabalata ta'uudha qaba malee kan kee sun beezii ta'ee kan kee sun wanna isin ittiin jiraattan ta'ee kootu siin jedhuudhaan qaba. Gaafa galtee waan ati harkaa qabdu san si ficcisiisi ammoo deemi jedhee si jarjarsa. Akkuma kaleessa kootu jedhee si jarjarsiisan jechuudha. Agartee kanaafuu galisiin jechuun isaa gaarii ta'ee maal qopheessitee na eegaa jirta? Maal hojjetta jedhiitii gaafadhu. Yoo mallaqa kan kee irratti pilaanii baasaa jiraate obboleettii tiyya. Atis pilaanii kan kee jijjiiruudhaaf yaali. Qabxiin shanaffaan dhiira shamarri biyya arabaa jirtu irraa of eeggannoo gochuudha qabdu. Ammoo dhiira yeroo hundaa ani bar qubna garaaf si barbaada. Ani bar akkasiif si barbaada. Ani bar akkanaaf si barbaada jedha. Jechootaan si amansiisuudhaaf yaala. Lukka obboleettii. Dhiirri tokko yoo dhugaadhaan si jaalate, yoo jireenya isaatiif si fedhe, yoo haadha ilmaan isaa akka taatu fedhe, yoo bultii isaa keessatti jireenya qadhaabatee si wajjin jiraachuu barbaade, fedhii isaa jechootaan osoo hin taane gochaan sitti mul'isuudha qaba. Akka dhiira tokkotti, akka nama rispoonsabilitiin jireenyaa irra jiru tokkotti jireenya isaa jijjiiruudhaaf, waan si'ii fi isaaf tolus gochuudhaaf, fiicharii isaa sirreessuudhaaf maal yaalaa jira? Yeroo hedduu shamarran bakka itti nyaatamtan tokkotu jira. Dhiira tokko waan jaalatteef qofa isa faana gaa'ela godhachuudhaaf hin fiigin. Luk jaalalli mana kiraa namarraa hin kafalu. Jaalalli qoonqoo namaan ta'u. Jaalalli boru yoo ati da'uudhaaf hospitaala seentu sirraan kafalu. Jaalalli ilmaan tantee mana barumsaa seensisee sirraan guddisu. Jaalalli jiraachuun gaariidha. Garuu ammoo dhiira tokko akka inni of jijjiiraa hin jirre, akka inni hojjetaa hin jirre, akka inni rispoonsabilitii abbaa manummaa fudhachuu hin dandeenye osoo agartu waanuma isa jaalattuuf qofa dirqamaan itti madaqxii hin jiraatin. Agartee jaalalli jiraachuun gaarii ta'ee jaalalaan ciratti ammoo tattaaffiin jiraachuudha qaba. Carraaqachuun jiraachuudha qaba. Of jijjiiruuf yaaluun jiraachuudha qaba. Jaalalaa fi walfedhiin isin gidduu jiru akkuma jirutti ta'ee itti gaafatamummaa jireenyaa bahanii argamuun ammoo dursa kennamuufii qaba. So obboleettii dhiira tokko qabxiilee shanan kana irratti argaa jirtu tanaan gadi dhaabadhuuti of laaluudhaaf yaali. By the way, viidiyoo kana gaaffii tokko irratti hundaa'ee isiniif dalage. Viidiyoo kiyya ka darbe irratti shamarri takka akkas jettee na gaafatte. Jaalallee kiyya akka malee jaaladhaani. Innis ammoo si fuudha. Garuu ammoo dursa mallaqa narratti erginaan jedha. Maal naan jettaa naan jette. Gaaffii kana yeroon dubbisu baay'ee akka nuuf hafu waan hin hubadheef viidiyoo kana isiniif dalage. So obboleettii tiyyaa viidiyoo kana irratti deebii kan kee argattee jirta jedheetiin yaada. Isinis mee mucattii sanaan maal jettuun? Yaada keessan koomentii irra kaa'aa isiniin jedha. By the way kun kutaa tokkoffaadha. Kutaa lammaffattis itti deebi'ee shamarran biyya arabaa jirtaniif viidiyoon tokko isin barbaachisa. Viidiyoo itti aanu irratti qabxiilee biroo kaasee kan isinitti himu ta'a. Kutaa lammaffaan haa dalagamu yoo jettan koomentii irratti naaf barreessuu hin dagatina. Akkasuma viidiyoon kun shamarran hedduu fayyada jettanii yaaddan laayik godhaa isiniin jedha. Viidiyoo biraatiin wal agarraa hangasittuu nagaan naaf tura.